Bani galagaafu ni dandeessa ni dhageessa muraada guutima. Ati yoo dhoofte hin dubbanne taate yoo lolte hin dubbanne nama mana keessa si gorfattu alas hin baafne rabbi siif haa godhu. Atiif illee akkasumatti rabbii walitti sinaadhiisu waan ofii ta'uu mucaanis haadhaan si jaalataa guyyaa isaan kaniin ani akkasin lolee nama qarqara jaartii si yaan barbaadu lolee waan feete fitinaan jee. Kana jechuun lubbuu isaa siifannee jira jechuun kun walitti sinaa urgeessu haalaan si jaalataa akka gaariitti khidmaa teessan khidmaa duraanuu ni beektaa akka gaarii akka bakka bi'i walitti sinaa urgeessu lama taachiisaa sadi taakaa. Ayyee. Maa ooltaa rabbi. Why you commenting? Waarafit akkam akka biraatti nagee qabdaan fayyaan ta'ee jireenya wanni nuti bareedamu. Alhamdulillah wallah. Appoostoo yeedanoona. Jirra galata rabbi. Maaltu haareesse bira? Maaltu haareesse bira? Garuu bareettee jirta maashaallah. Sirraa bareettee jirta. Ufuma kiyya babbareechisu jira. Inni hoo? Ay, ati waan jaarsa kiyya na gaafatta. Daanee koy. Kutiba. Ilmaa kee keessatti si deebisaa bara. Yoo ta'e jedhe maaltu jira yoo hin taane jedhe ammoo maaltu jira. Yoo ta'e jettee bareeda kaan gammadda gammachuudha sii galee yoo hin taane immoo ilmaan kee keessatti deebiti. Ilmaan kee guddifata. Ilmaan kee guddifattaa? Ilmaan keetti deebitee teessee ilmaan kee guddifatte. Duraanuu jaartii lamanaa hayyamte ture. Waan qofa ilmaan kiyya gatee hin deemne bara duras. No. Ati gatee deeme garuu waan ofii dura. No, an gatee hin deeme takka isin gatee beekaa gaa'is guyyaa takka isin gatee hin beeku bara. Gatee dhiisee deeme. Ani akka tasaa kaleessa bichaa wallaahi kana hin seenne malee ani ijoollee biyya guyyaa hundaa baratamuu qabu. Namni keenya gizee amma adda bahee gizee jireenya addaa jireenya mataasaa eegalee waliin oodaa wal jibbaa wal maal ja'anaa baatee. Akkanaa kun itti fufamuu qabu. Waan bareedaa waan jajjabeeffamuu qabu. No, jechuun maybe masaanullee osoo an jirullee fuudhuu dandeessa. Yookaan azalli rabbi illee natti dhufee fuudhuu dandeessa. Karama ta'een lammeeffachuu dandeessa. Anaafsi amma wanni wannu jibbisiisu wanni wannu lolchiisu. Waan qabdu fuute waan rabbi sii kennetti. Kana waan ta'eef ammoo yoo danda'e isin lachuu naga gaafachuu yoo dadhabe ammoo isinumarraa fagaachuudha malee wanni wannu lolchiisu walitti nu buusu tokko hin jiru. Guddoo waan ofiitoo si harkuu guyyaa hedduun gammadee eega guyyaa meeqaa booda kaanaa fedhe akkana waliin haasofne haalaan natti tolaa hedduun gammadee dasna jee gammachuun naa jiraadhu kun tokko. Bultiin danda'a kan diigamne rakkoon qabu an sanuman si himaa mallee maaf achi dhattee maaf akkas jettee maaf akkas waan akkasiisan. Akka bultiin san diigamne asumaan dhaabsasiin. Umaan yaadin isiin rakkoon qabdu kana duraa sitti hime namaan iddoo kabajuun jedhanii haasinni kan inni jidduu seenee waliin nu jiru maal maal hin jiru waan ta'eef yaada fayyadamu galatoome oke. Yaa akka wal dhabdan hin barbaadu rabbiin waliin isin haa jiraachisu taate. Aamin waliin dhabnu maa yaadin ati illee akkasumatti hoblencoon natti naaru jee yaada. Ati bilcheessiteetuma namaa kennitaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويلكم الشمع ركفون عندك السنة على في كيسة تكا قدا منتي كوتا ganda osoo hin jenne hundumti keessanuu baga jiraatanii hordoftoota kiyya akkam jirtanii gargar bannee jirra.
warroonni hanga ammaa na hordoftan galatooma galan keessan dachaa haa ta'u. Ammallee laayikii sheer gochuun dagatina. Amaleen keessan komandiin keessan hedduu natti tolee naaf galatooma. Warroonni haroo taatanillee weelkaam baga gama YouTube chaanaala kiyyaa nagaan dhuftanii. Isin simadhee jira hordoftoota kiyya. Maatiin haftaa yoo isinitti tole viidiyoon kiyya subscribe like share gochuun hin dagatina. Gara YouTube chaanaala kiyyaatti dabalamaa isiniin jedha. Egaa viidiyoon kiyya akkuma itti fufetti jira waa'ee haadha Faaxeetii yookaan waan ofii yeroo dura Fu'aadiin fakkaatee mucaa kana maqaan isaa Fu'aadiin akka malee wal jaalataa turanii amma immoo maal jechuudha wal eebbisanii yaani Fu'aad haadha Faaxee dhiise jechuudha. Haara walirraa bareeddanii nu Fu'aaduun haadha Faaxee yoom fuudha jennetanii dheeyna isin immoo wal eebbistanii ganaa waluu dhiistaniitu maal jechuudha. Haadha Faaxee fi Fu'aadoon wal eebbisanii bultiin keessii faatoluu abbaan manaa kee namni biraa akkasii cinaa eenyu jedhu hin fedhu hin eeyyamu akka malee si jaallata. Lama ta'a Arafaati sadii afur ta'a dabalamaa ka'a jennaan kolfite laa Fu'aadoon haadha Faaxee fuudhuu qabaaf Fu'aadooni maal jechuudha akkasumatti jijjiirtanii marafu haa tolu isinitti itti bohaara tapha isaanii akkasuma pirankii isaanii hedduu namatti tola. Itti bohaara haadha Faaxee namni hunduu ni jaalataa hordofu haadha kolfaa fi taphaa fi uummata hedduu bashannansiisuun beekamtii jechuudha. Isiin haa qalladduullee haa ittillee heerumtu qaldiif taphaan yeroo geggeessaatiin hin jirti jechuudha. Kanaafuu itti bohaaruuf gizee nama dabbare jechuudha. Dibbirtiin sunuu nama keessaa badaa jechuudha yeroo itti bohaaran viidiyoo isaanii jechuudha. Yookaan pirankii taphatanii yookaan waa'ee bultii taphatanii yookaan ni shubbisanii maaliifi shubbisa isaaniillee yuutuubiin hin heeyyamu jechuudha. TikTok isaanii jala galaatti laalati hedduu shubbisanii hedduu taphatanii baay'ee namatti tolanii jechuudha. Hojiin taphatuun hundoom ijoolleen jalallee mirqaananii komentii barreessanii fi kanaafuu itti bohaaranii itti mirqaanuuf haadha Faaxee nuuf jiraadhu jenna. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kee karraa kana fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waan na dhageeffattaniif galatooma. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti baay baay hordoftoota kiyya nagayaan naaf tura. Bani galagaafu ni dandeessa ni dhageessa muraada guutima.